Fottoquutiin deebi'ema moo dibaabee Itoophiyaa jedhamtu jalatti sirriitti gaaffiin isaa yoo deebi'edha kan inni deebi'uu danda'u? Fottoqotu hin taane hiree isaa murteeffachuudha. Eenyutu fottoqsa? Hin Hiree isaa fottoqsina tun murteeffatee taane taanaan hiree isaa akka Itoophiyaa murteeffatuuf lammiilee hojjenna. Obboloota koo warreen kaan wajjin, naannolee warreen kaan waliin jiraachuun barbaade yoo jedhe hoo? Inni Dirqisiisuu inni moo kun maal mirga inni Oromoon ofiisaa filatudha. Nuti qabsoo bilisummaa Oromoo kan geggeessinu hanga uummata Oromoo hiree isaa murteeffachuu, hanga bilisummaa isaatti gaggeessina. Isa kana immoo Oromoon ani barbaadee bilisa ta'ee, biyya walabaaf bilisa ta'e nan jiraadha yoo jedhe, Oromoon murteeffata. Lakki, an federeeshinii dhugaa kan hunda hirmaachise, kan hin keessatti of argu nan fudhadha, ittiin jiraadha jennaan. Hiree murteeffannaan kun amma Sana eessaatti kaasuu keessatti dandeenya ree fakkeenyaaf? Eh? Hiree murteeffannaan kun amma eessaatti? Hanga abbaa biyyummaatti. Abbaa biyyaa miti Oromoon amma abbaa biyyaa ta'eera. Biyya Itoophiyaa mataa isaa jedhamtu haga keessatti ijaarratu, jiraachaa alaabaa jira mataa isaa hanga jedheeti dhaabbatutti abbaa jechuudha. biyyummaa isin duwwaatutti hima. Lal Ani abbaa hanga biyyaa ta'ee fudhachaa jira fakkeenyaaf. Itoophiyaa dhiiga kootiin ijaareera, abbaa biyyaati. Dhiiga Lafee koo isaanii ni cabseera, ijaara. abbaa biyyaati yoo jedhe. Dhiiga isaanii Itoophiyaa ijaaruuf Oromoon qabsaa'e hin jiru. Asirratti waan walii galu qabna. Sirni dhufaa darbaa Oromoo hiriirsee Itoophiyaa akka barbaadutti, hatseewwan fakkeenyaaf hatseewwan dhufaa darbaa Oromoodhaan kan hiriirsan aangoo siyaasaa isaanii eeggachuuf jecha Oromoo hiriirsan malee Itoophiyaan si ijaara jedhanii Uummanni Itoophiyaa Oromoo ofii Itoophiyaan barbaadaniif kan akka kooti yoo jedhe, barbaadanitti kan kooti Oromoo cabsanii irratti ijaaran. Inni kun ifaadha. Ati ni ijaarre taani. Eh? Ati ni ijaarre jennaani uummata kana. Eenyu eenyuun tumsuuf bayan warri Aduwaa deemanii lolan? Aangoo siyaasaa yeroo sana gita bittaa sanarra jiru tiksuuf malee Oromiyaadhaaf yookaan immoo Itoophiyaadhaaf, Itoophiyaa ofii barbaadu Oromoon sanaa fedhaniitu hin taane, warra aangoo siyaasaarra jiran sana tumsuu fi gad dhaabuudhaaf deeman Warri hiriiranii. ABO sirrii miti. Ani Itoophiyaatiifin dhiiga koo dhangalaase uummata Oromoo jedhuuf homaa inni deebiin keessan ture akkas taanaan. Nan gala. Keessa hin jira hamma hin jiruutti, Itoophiyaa biyya jedhamtu keessatti hamma hin jiraadhuutti Itoophiyaafin dhiiga koo dhangalaase yoo jedhe hoo? Itoophiyaaf dhiiga isaa kan dhangalaase isatu beeka. Haa ta'uti garuu nuti akka hubannoo keenyatti Itoophiyaaf dhiiga koo dhangalaaseera Oromoon jedhee gabbayee haasa'eef dubbate hojjetu hin jiru. Garuu gita bittaaf yookaan immoo aangoo siyaasaa warra of harkaa qaban, arrayu taanaan aangoo siyaasaa warra of harkaa qaban, uummata Oromoo, lammiilee Oromiyaa hiriirsanii Itoophiyaa ijaaruuf yookaan waan barbaadan ittiin raawwachuuf dhimma itti ba'aniiru. Inni kun immoo qaama seenaa biyya kanaati. Fakkeenyaaf ABO'n aangoo qabatee jennaan, mootummaa ta'ee jennaan, caasaa naannoo Oromiyaa amma jiru kana maal godha? Caasaa hamma jiruuf maal godha? Itti fufsiisa. Garuu bakkeewwan Oromoof Oromiyaan teessuma lafa Oromiyaa ni gaha jedhu hunda isaanii ammas bifa isaan ittiin federeeshinii dhugaa keessatti hiree isaanii murteeffatan ni raggaasisaa jechuudha. Caasaan Oromiyaa hamma jiru bu'aa qabsoo bilisummaa Oromoodha. Inumaayyuu hirraa ciccite, hirraa caccabe. Isa kana immoo warra federeeshinii kana ceeggaasise, warra waggaa 34, waggaa 27 darbanii fi waggaa 7 isaa asii immoo fudhataniitu federeeshinii kana ceeggaasise. Federeeshiniin kun federeeshinii Fakkeenyaaf dhugaa naannoon Oromiyaa akka hin akkasumaan itti taane fufuu qaba erga jettanii fi akka hin taane warra dhimmoota raawwate. Walloo wajjin wal qabsiisanii jiran, dhimmoota Finfinnee wajjin wal qabsiisee jiran yoo mootummaa yoo taatanii maal goota, akkamittiin deebistu? Uummanni Oromoo isin eega waan Isa ta'eef. Imaammata keenya keessatti ifatti keenya jirra. Maal jedha? Imaammaticha akka jirutti qabxiiwwan 15n kan tarreessine. Dhimmi Finfinnee, Finfinneen jalqaba eenyuuf, jiraattota isheedhaaf kan mijattu taatu, akkuma kana immoo Finfinneen qaama jurisdikshinii Oromiyaa ta'a. Abbaan biyyummaa Finfinnee kan Oromiyaadhaan gaggeeffamu ta'ee garuu uummata isheedhaaf akka ishee mijatutti kan imaammata keenya keessaa qabnudha Lammileen jechuudha. Immoo achi keessa kan jiraatanii Finfinneen kan hunda keenyaati jedhanii kan kaasanis jiru. Uummata warra sana immoo maal gochuu dandeessu? Addi Bilisummaa Oromoo isa kanarratti ifatti qaba. Lammiileen Oromiyaa keessa jiraatan, warra Oromiyaa keessa jiraatan, mirga Oromoon qabu qabaatu. Finfinnee qofatu hin taane, Oromiyaa guutuu keessa lammiileen jiran hundi isaanii mirga lammiileen Oromiyaa qaban qabaatu. Kana jechuun mirga bilisummaan dimokiraasiidhaan qabanii fi namummaadhaan qaban guutuu eegame mirga lammiin Oromiyaa qabu tokko qabaatu jechuudha. ABO'n aangoo qabatee paartiin biyya bulchu yoo ta'ee fi gaafa aangoo qabanutti, gaafa mootummaa taanutti, naannoo Oromiyaa fi naannoo Finfinnee, magaalaa Finfinnee gidduutti mana maree waloo hundeessina jedha. Manni walee waroo kun maayini maayini hojiinsa maaliif barbaachisa? Mana maree waloo hundeessuu, Addi Bilisummaa Oromoo mana maree waloo hundeessuu hin qabu. Jalqaba Akkas jedha maanifeestoo keessan irraati. Manni maree waloo kan murtaa'u kan uummatooti yookaan immoo waan mootummaan yeroo sanatti fedhii uummatootaa irra dhaabbatnee kan hundeessinu ta'a. Haa ta'utii garuu abbaan qabeenyummaa Finfinnee Mana maree waloo gaafa hundeessitanii Finfinnee akka magaalaatti moo akka naannootti kan isin mana maree waloo hundeessitan? Finfinneen magaalaa jiran keessaa tokko, adda miti. Akka Dirree Dawaa, akka Adaamaa fi Naqqamtee magaalaa tokko Finfinneen Oromoodhaaf adda